Maatii teeti warri diin qabaate. Maatii teeti warri diin qabaate. Ulamaa'iin warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu. Jazaa keessan Rabbummaan haa baasu. Jazaa keessan Rabbummaan haa baasu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu. Jazaa keessan Rabbummaan haa baasu. Ulamaa'ii ifaa dachiidha. Isiniin kunuu dhaaltuu nabiyyiidha. Jabeeffadhaa, diin kanaaf mudhiidha. Amaanaadha, bakkaan geeddaadha. Hojiin isaa baay'ee ulfaataadha. Haa lafaa hawaasa kaasaadha. Dammaytanii nullee dammaysuudha. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu. Jazaa keessan Rabbummaan haa baasu. Ulamaa'iin bishaan xurii baasu, uummatarraa waan hin taane kaasu. Ustaaz Abdallah Ahmad Ibrahim karaa waltajjii. Daandii baasee karaa irra nu buusu. Allahu Akbar! Bineensa nu yoosu. Yommuu marsee itti duumesseesu. Wabillahi tawfiq. Allahu Akbar! Sheekh Sheekh Jamaal Aliyyi ammallee eegaa jira. Eegaa jirtanii? Yoo as jiraatte sheekha keenya nu gabbu'a. Warri amma asii qabnu Anas Muhammad, Sheikh Mikael Hussein, Ustaz Abdullah Ahmad Ibrahim. Akbar. Allahu Akbar. Ismail Muhammad qarshii 50,000. Allahu Akbar. Afandi Toofi qarshii 30,000. Injineer Amaan. Ustaaz Muhammad Al-Arusi as keessatti argamanii baga nagaan nu dhuftan jennaanii karaa waltajjiidhaa gamana nu dhiyaadha. Baarakallahu fiikum. Hawaasa keenya, inshallah baankiin keessan, baankiin Raammis hunda hulaa teenyaa dura yookaan magaalaa teenya hunda dhufuudhaaf tuttuqii xiqqoo takka qofaatu hafe. Baankiin Raammis baankii teessan baankii taatee fi osoo hulaa hin banatin dura faawundeeshinii sheeka keenyaatiif 5,000,000 arjoomuudhaaf baankii jalqabni isiidhaatuu fuulbana akka taatee fi hunda keessaniifuu kiisha kiisha keessan akka baankiin tun taatu abdii guddaa qabna. Baankii Raammis bifa bareedaan yoo Rabbi fedhe ji'a dhufu keessa simannaa kanarran xiqqaanne magaalaalee teenya hundatti akka goonuuf asumaan isin afeera. Baankii Raammis baankiin keessan dhufaa jira. Abdiin eeggadhaan isinin jaa, baay'ee ulfaadhaa, galatooma. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Raamis Baankii akkasuma gaa dargaggoo Mishiin qarshii 10,000, Nuuriyaa Usmaan dahaba giraama 3 fi cinaa, akkasuma Masnoo Usmaan dahaba giraama 2 fi cinaa, Asiya Abdallaa 20,000, Nujuumaa 10,000, akkasuma Haji Abdunaasir Haji 100,000, akkasuma haadha manaa lama, haadha manaa Haji Toofiq lachuu 25,000 haajirraan hafnu jedhanii, jara kana hundaa'uu Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Amiin. Amiin qarshii 10,000 warraa wadaay. Sabroo qarshii 5,000 Dirree Dhawarraa, Zamzamee qarshii 5,000 Dirree Dhawarraa. Amma hanganuma booda naan seeni qarshii 100,000 isa kutte, obboleessoo 500,000 isa kutte. Wanni jira. Miliyoonni isa kutte. Mee asii fiige. Ni jira, ni jira, ni jira. Maal jedhu? Najaa Ibrahim qarshii 50,000. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkasumas ammas Nasaraan qarshii 50,000. Akkasuma ammaas Alkhayrii qarshii 10,000. Allahu Akbar. Allahu Akbar! Egaa namni asii wal fixu jirtan kuni soota ibboo dedeebi'a. Mee jara keenya, salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Wal dhageenya. Na dhageessanii. Laal akkatti isin dhiyaadhe laal. Meetti siqaa xiqqa isheef duuba siqaa. Xiqqo laal maayikiin kun yoo asiitii kee nama jeesa amma waan kana waan taphaan seenaa. Bineensa barnoo sagalee isaan dhageessanii. Hoggoo kophee akka if duuba siqaa xiqqoo naa. Warri duubaa duubaan if duuba nu siqaa. Waltajjiin wal qixxaatu. Xiqqoo ni tol ni mijjeeffanna. Jirtu! Koottaa tokko taana. Koottaa tokko taana. Yoo san nasriin diini. Baankii Awaash hanga ammaa qarshii 5,200,000 kennuun takkaffaa jirti. Kennuudhaan baankiin hojii gamtaa Oromiyaadhaa kaleessa qarshii miliyoona 2 kafaltee lammaffaarra jirti. Baankiileen biraatis hedduutu jira. Asnaa fi baankii Hijiraadhaa qarshii miliyoona 3 yookaan miliyoona 4tti waan gimmidamu baay'ilama nu seentee jirti. Dallawa. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Haji jedhu. Haji Jifo 200,000. Allahu Akbar!